Oduu ijoo hiriirri nagaa eeyyamame waan hin jirreef qaamolee walitti bu'iinsaa fi hokkara uumuuf hiriira yaaman gocha seeraan alaa irraa akka of qusatan humni waloo nageenyaa hubachiise. Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Itoophiyaa irraa sa'aatiin 6 ta'ee jira. Oduu waliin an Taaddasa Tarrafaati hanga xumuraatti nu hordofaa. Hiriirri nagaa eeyyamame waan hin jirreef qaamoleen walitti bu'iinsaa fi hokkara uumuudhaaf hiriira yaaman gocha seeraan alaa irraa akka of qusatan humni waloo nageenyaa hubachiiseera. Humni nageenya waloo haala yeroo irratti ibsa baasee jira. Guutuu gabaasa kana olaanaa yaaddeessaa qindeesseera. Haala waqtaawaa tibbana mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti mul'ate kan gamagame humni qindoomina waloo dhimma nageenyaa fi tasgabbii rakkoo uumame kana furuudhaaf carraaqqiin taasifamu karaa naga qabeessaan akka gaggeeffamuuf amantaa qabaachuusaa ibseera. Kun osoo kanaan jiru humni qindoominaa waloo kun odeeffannoowwan miidiyaalee adda addaa irratti gabaafaman galteef walitti qabameen abbootiin amantaa iddoo fi guyyaa wal fakkaataatti hiriira seeraan alaa gaggeessuun carraa lubbuun lammiilee itti ba'u mijeessuudhaaf kakaasiiwwan adda addaa gochuun cinaatti gochaan walitti bu'iinsaaf kaka'umsa ta'an raawwachaa jiraachuun mirkanaa'eera. Adeemsi kun taatee kana akka ka'umsaatti fayyadamuudhaan qaamolee farra nageenyaa biyya keessaa fi alaatiif biyyattii diiguudhaaf qophaa'aniif karra kan saaqu ta'uu uummanni biyyattii hundii fi hordoftoonni amantichaa hubachuu akka qabu humni qindoomina waloo kun hubachiiseera. Kaleessa piroojektota biyyattii gurguddoo nan ijaaraa yeroo jettu nuti si fayyamnu malee hin dandeessu jechaa warri turan diinonni keenya yeroo dheeraa hadhas garaagarummaa uumame gidduu galuun dubbicha garmalee babal'isuudhaaf yeroo ittiin fudhannee jedha ibsi humni qindoomina waloo kun baase akka agarsiisutti. Qaamoleen alaa kun yeroo dhiyootti waliigaltee dhabuu mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti uumame akka carraatti fayyadamuudhaan sochiiwwan garaagarummaa hammeessan keessatti argamuu isaanii odeeffannoon argame ni mul'isa. Kanaafis uummanni biyya keenyaa abboonni amantii fi hordoftoonni amantichaa marti adeemsa humnoota diinaa fedhii nageenya biyya keenyaa booressuu fi darbees fedhiin shororkeessitootaa kan keessatti calaqqise fedhii aangoo dhuunfachuu qabanii fi karaa qaxxaamuraatiin daldaaluu barbaadan hubachuun gochaan kun fedhii isaanii galmaan gaachuuf ta'uunsaa hubatamuun akka irra jiraatus koreen waloo kun ibseera. Kana malees maqaa aktiivistummaa fi paartilee siyaasaatiin namoonni biyyattii karaa maleetti qajeelchanii ofii bu'aa irraa argachuu barbaadan gochaa amma mul'ataa jiru kana duuba akka jiran hubattanii gochaa diigumsaa kanarraa akka of qusattan humni qindoomina waloo kun isin hubachiisa. Hiriironni seera malee fi kakaasiiwwan maqaa amantaatti fakkeeffamee raawwatamu kamuu ammatti yeroo yaa'iin gamtaa Afrikaa dhiyeenyatti taamuudhaaf jiru kanatti yaaddoon nageenyaa uumamuun walgahichi akka gufatuuf itti yaadamee kan qindaa'e ta'uu humni qindoomina waloo kun bira gaheera. Adeemsa seera dhabeessa amma mul'ataa jiru kanaanis tibbana iddoowwan adda addaatti sochiin meeshaalee waraanaa daddabarsuu nageenya biyyattii jeequuf ta'u mul'achaa kan jiru yoo ta'u humni qindoomina waloo kun daldaaltota dhiiga namaatiin daldaalan kana to'annoo jala oolchaa jiraachuusaas ibseera. Uummanni Itoophiyaa marti hordoftoonni amantichaa nageenyaa fi tasgabbii biyyattiitiif waardiyyaa ta'uu akka qaban humni waloo kunis waamicha dhiyeesseera. Qaamolee karaa seeraan alaa hiriira gaggeessuudhaaf socho'an hiriiricha gurmeessuu fi qindeessuuf yaalan kamirratti miidhaa qaqqabuu danda'uuf humni waloo nageenyaa kan ittiin gaafatamne ta'uus ibseera. Nageenyaa fi tasgabbii lammiilee fi biyyaa tiksuuf jecha humni walichaa tarkaanfii barbaachisaa ta'e hunda kan fudhatu ta'uus akeekkachiiseera. Humni walichaa abbootii amantaa fi hordoftoota mana amantichaaf eegumsa taasisu cimsee kan itti fufu ta'uus ibseera. Yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 36ffaatiif qophiin barbaachisu taasifamuusaa koreen qindeessaa qophichaa beeksisee jira. Yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 36ffaa fi yaa'ii mana marii hojii raawwachiisaa gamtichaa 42ffaa koreen biyyaalessaa hundaa'ee hojjetaa jiraas jedhamee jira. Koreen biyyaalessaa qindeessaa qophichaa ministeera dhimma alaa fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee irraa walitti bahee qophii taasifamaa jiraachuus daawwateera. Ministeera dhimma alaatti Daayiriktarrii Jeneraalaa dhimmoota pirootokoolii Ambaasaadar Dammaqaa Xanaafuu milkaa'ina yaa'ichaatiif baatiiwwan lamaan duran qophiin eegalamuu himanii jiru. Hooggantoota biyyaa bakka bu'oota dhaabbilee garaagaraa fi keessummoota biroo yaa'ichaatiif gara Finfinnee dhufan haala addaatiin simachuuf gama hundaanuu qophiin taasifamuu ibsaniiru. በርካታ መሪዎች እንደሚሳተፉ እያረጋገጡ ነው ያሉት። ስለዚህ ዘንድሮ
ከባለፈው በተለየ ሁኔታ hooggantoonni hedduun akka hirmaatan mirkaneessaa jiru. Nageenyi kaaba biyyattiitti uumame bara darbirraa haala adda ta'een hooggantoota Afrikaa baay'eetti abdii guddaa itti horeera. Maqaa biyyattii ol kaase hooggantoonni naannolee akka hirmaatan beeksisaa jiru. Kanaaf yaa'iin gamtaa Afrikaa 36ffaan haala fooyya'aa ta'een hirmaannaa addaatiin akka adeemsifamu ministeerri dhimma alaas ta'e koreen biyyaalessaa sochii jajjabeessaa kan taasise bu'aa isaa yeroo yeroon gamaggamuun yaa'icha firii qabeessa taasisuuf hojiileen hojjetamaa jiru. ጉባኤውን የበለጠ ውጤታማ ለማድረግ ስራዎች sadarkaa kantiibaa ittaanaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetti hoogganaan biiroo misooma magariisaa fi miidhaginaa Dr. Jamaaluu Jambaruu bulchiinsi magaalichaa qophii barbaachisu hunda xumuru dubbatan. ከተማችን እንግዶቿን ለመቀበል የሚያስችሉ ውበቷን የጠበቁ magaalaan teenya keessummaa simachuuf wantoota barbaachisan miidhagina qulqullinaa fi magariisummaan wantoota wal qabatan daandilee qotaman sirreessuu meeshaalee ijaarsaa daandiirra jiran kaasuu ifaa daandiirraa suphuu fi waliigalatti magaalaan teenya keessummootatti akka toltu taasisuuf tattaaffiin taasifamaa jira. ለእንግዶቿ ምቹ እንድትሆን ጥረቶች እየተደረጉ ነው ያለው። Yaa'ii hooggantoota gamtaa Afrikaa 36ffaan mata duree hojiirra oolmaa waliigaltee daldala walabaa saffisiisuu jedhuun guraandhala 11 fi 12 kan taa'amu yommuu ta'u, yaa'iin hooggantoota gamtichaa durattis walgahii ministeerota dhimma alaa guraandhala 8 fi 9 akka taa'amu ibsameera. Malaammaltummaa Itoophiyaa keessatti hammaata ittisuudhaaf naamusaa dhaloota irratti hojjechuun murteessaa ta'u koomishiniin naamusaa fi farraa malaammaltummaa federaalaa beekseera. Waltajjiin marii malaammaltummaa ittisuu keessatti gahee maatii fi hawaasaa irratti xiyyeeffatee Finfinneetti taa'amaa jira. Daawwattoota keenya dogoggora uumameef nuuf kalchaa jennaa oduu kana irraan deebi'a. Barattoonni dhaabbilee barnoota olaanoo qormaata bahiinsaatiif akka of qopheessan ministeerri barnootaa hubachiise. Baatii adoolessaa dhufu keessaa barattoota eebbifamaniif qormaanni bahiinsaa yuunivarsiitii akka kennamuuf himamee jira. Ministeerri barnootaa gamanumaatii qormaatichaaf qophiin barbaachisu raawwatamaa jiraachuu beeksisee jira. Dhimmicha irratti dhaabbilee barnoota olaanoo garaagaraa wajjin mari'atamee jira. Qormaanni bahiinsaa ga'umsaa eebbifamtoota madaalu kun karaa toora marsariitiin barattoota yuunivarsiitii mootummaa fi dhuunfaatiif akka kennamu deetaan ministeera barnootaa Dr. Saamu'eel Kifilee himanii jiru. Kanaafis baatiiwwan hafan keessatti barattoonni qophii barbaachisu akka taasisan hubachiisaniiru. Hanqina galmaa fi biiroolee hojjettoota bulchiinsa godina Shawaa Lixaa furuudhaaf gamoon birrii miiliyoona 58 ijaaramaa jiru xumuramaa akka jiru ibsame. Dhaabbanni ijaarsaa gamoo kana hojjetaa jirus waggaa 2 fudhatus rakkoo biiroo fi galmaa godinichaa qulqullinaa fi yeroo gabaabaatti xumuruudhaaf qaqqabsiisaa akka jiru ibsee jira. Dabalata qabna. Bulchiinsi godina Shawaa Lixaa fi bulchiinsi magaalaa Amboo hanqinoota biiroolee hojjettoota furuuf pirojektiiwwan garaagaraa hojjetaa jiru. Godinichi rakkoo cimaa hanqina biiroolee furuudhaaf hirmaannaa ummataatiin gamoo galmoota adda addaa fi biiroolee of keessaa qabu birrii miiliyoona 58 ijaarsaa akka jiru ibsameera. Rakkoowwan akka magaalaa keenyaatti keessumaayyuu bakka waltajjii hin qabnu hanqinni biiroolee jira. Bakki mariiwwan xixiqqaa kunis rakkoo guddaatu jira. Rakkoo kana hiikuudhaaf jecha kutannoodhaan hirmaannaa uummata keenyaatiin galmi kun yookaan immoo gamoon kun akka ijaaramu goonee. Gamoon abbaa darbii 5 kun biiroolee hedduu fi galma hanga nama 2000 of keessaa qabu akka qabu simaniiru. Gamoo abbaa darbii 5ti. Kontiraaktara Alsan Firoomsaa jedhamuutiin kan inni ijaaramaa jiru. Gamoon kun irratti gubbaa isaa yoo ilaallu galma qaba. Galma yoo xiqqaate naannoo 1,500 hanga 2,000 kan qabatudha. Akkasumas immoo galmawwan xixiqqaa 4 of keessaa qaba. Akkasumas immoo kutaalee garaagaraa waajiraalee hanqinoota waajiraa biiroo keenya jiru kanas hiikuudhaaf waajiroota hedduu of keessaa qaba jechuudha. Magaalaa kanaafis bu'uura dhaloota itti aanuuf illee bu'uura jechuudha. Waan tokko kaamee darba hanqinoota akkuma jenne waajiraalee galmaa fi akkasumas misooma magaalaa keenya keessatti illee gahee guddaa kan shoora olaanaa kan taphataa jiru ta'uu isaati. Hojiin ijaarsaa gamoo kanaa amma dhibbeentaa 90 irra akka gahee fi baatii 3 keessatti akka xumuramus ni eegama. Waliigalteen kan nuu kenname naannoo waggaa 2ti. Nuti waggaa 1 keessatti finna jenneetidha karoorfannee
waliigalteen jalqabattii waliigalle kan baay'ee si ajaa'ibu naannoo miliyoona 58 jechuudha. Yeroo sana waggaa har'aati. Nuti sana damdamannee gamoo akkas bareedu kana argiteetta ta'e qarshidhuma kanaan finishingi irraan geenye jirra jechuudha yeroo ammaa kana. Naannoo guyyaa 220 olutu nu hafa. Almost akka argitan amma hojii alumineemii, hojii halluu dibuu, hojii poorsiliinii maal kana ruufingiin hundi dhumeera. Yoo rabbi jedhe baatii 3 keessatti finnee ni xumurra. Ijaarsi piroojektootaa garaagaraa harkifannaadhaan waggaa hedduu lakkoofsan akkuma jiran gamoon kun garuu xiyyeeffannoon hordoffii taasisuu musaatiin yeroo gabaabaa keessatti sadarkaa kanarra akka ga'es dubbataniiru. Dhugaa dubbachuudhaas warri kilaantii keenya yookaan warri piroojeektii kana nu kennan baay'ee hordofu piroojeektoota sana. Keessattuu bulchaa godinaarraa kaasee ittaanaan bulchaa koree dhaabaniit koree teeknikaal koomitee kan yeroon ilaalu dhaabaniit haala gaariin kanarra ga'uu danda'eefis hordoffiidhaan kaffaltii gaafannee hin bulshan guyyaa 3 guyyaa 4 caalaan bulshan kaffaltii kan si ajaa'ibu. Nuuf immoo onneenuu ta'e nutis gamoo kana yeroo gabaabaa keessatti xumurree galmaan qabuu qabna jennee hojjettoota keenya faana walii gallee haalum sanaan gaarii nu deeme namni kamuu wanni fatee hojjete piroojeektii kamiyyuu fixuu ni danda'a kan jedhudha. Piroojeektiin kun rakkoo hanqina biiroolee godinichaa furuu bira darbee qulqullina isaa akka eeggates hojii gaggeessaan piroojeektichaa ibsaniiru. Gama kilaantiitiin gorsaan manneeniif magaalaa godina Shawaa Lixaati. Achi keessaa maandisni nu hordofu jira jechuudha. Maateriaalota teestiin fudhatama. Teestiin isaa ilaalama. Akkasumas fakkeenyaaf gama konkiriitiitiin konkiriitiirra sampiliin fudhatama teestii ta'a. Karaa biraa kanuma jiru ta'e jechuudha. Ijaan kan mul'atu kwaalitiin isaa akka eegamuuf immoo guyyaatti yeroo 2 dhufaa jechuudha gorsaanii. Bulchiinsa magaalaa Shaggaritti hanqina misooma bu'uuraa furuun tajaajila si'ataa kennuudhaaf hojjetamaa jiraachuu bulchiinsi magaalittii beeksisee jira. Kutaa magaalaa Malkaa Noonnootti piroojeektiin misooma hirmaannaa uummataa birrii miliyoona 200 waliin hojjetamaa jiru daawwatamee jira. Kutaa magaalichaatti ijaarsa seeraan alaa irratti tarkaanfii cimaan fudhatamaa jiraachuus ibsamee jira. Muzayyiin Mammaa dabalata qaba. Magaala Shaggar kutaa magaala Malkaa Noonnootti piroojeektoonni misooma adda addaa hundeeffama magaala Shaggar irraa jalqabee hirmaannaa uummataan hojjetamaa jiru. Piroojeektoonni kunneen birrii miliyoona 200 fi miliyoona 21 kan hojjetamanii fi isaan murtaawaan kan xumuramanidha. Piroojeektoonni kunneenis hoggansa bulchiinsa magaala Shaggariin daawwatamanii jiru. Piroojeektoonni daawwatamanis daandii asfaaltii, manneen barnootaa bu'uura boruu, manneen jireenyaa qusannaa fi gamoo waajjira bulchiinsaa kutaa magaala Malkaa Noonnooti. Daawwannicha irratti kan argaman sadarkaa pireezidantii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaatti kantiibaan bulchiinsa magaala Shaggar Dr. Tashoomaa Addunyaa kaayyoon hundeeffama magaalaa Shaggar hanqina misoomaalee bu'uuraa furuun magaalaa lammiileen tajaajila si'ataa keessatti argatan gochuuf ta'uu dubbatan. Gita bittoonni biyya keenya keessa kan turan hanga ammaatti magaalaa nuuf fakkaatu ijaaruuf carraa nuuf hin kennine. Isaan magaalaa isaanii nurratti ijaaru. Magaalaa ofiisaanis ijaaru. Qe'ee isaanii darbanis nurratti magaalaa ijaaru jechuudha. Kanaafuu mootummaan naannoo Oromiyaa magaalaa cimaa ijaaruun irraa eegama jedhee Shaggar hundeesse. Shaggar barbaachisummaa isaa har'a Malkaa Noonnoo daawwannee hubannee jechuudha. Odoo Shaggar hundeessine, odoo Shaggar hanga ammaatti hundeessuu hin dandeenye Malkaa Noonnoon akkasitti tajaajila nuuf hin kennuus hin danda'u ture. Kanaafuu Malkaa Noonnoon Shaggar yaadni isaas ijjannoon isaas sirrii akka ta'e nu agarsiise. Hojii gaggeessituun kutaa magaalaa Malkaa Noonnoo Roozaa Mahammad gama isaaniin rakkoo bu'uuraalee misoomaatiin wal qabatee gaaffilee ka'an furuudhaaf hojjetamaa jiraachuu ibsanii jiru. Roga sadiidhaan lafa keenya sirnaan bulchuu qabna jennee qabanne. Tokkoffaa tarkaanfii fudhachuudha. Tarkaanfii hagammaatti fudhanneen manaaf dallaa gidduu naannoo mana 27,650 kan diigneetu jiru. Lafaan yoo ilaallu lafa mootummaaf lafa dhuunfaa gidduutti lafa heektaara 115 kaazinaatti gashineetu jirra. Kan dhuunfaadhaaf deebisne kan mootummaa immoo
akkaataa hojimaataaf nuu toluu qabutti XY koordineetii fudhannee taappellaa adda addaatti dhaabuun saayit pilaanii kallattii garaagaraatti itti fudhannee immoo kan hojjetaa jirrudha jechuudha. Kutaa magaalattiitti alseerummaa fi saamicha lafaa mul'achaa ture irratti tarkaanfiin fudhatamaa jiraachuus ibsanii jiru. Pirojektoota garaagaraa dheebuu garaagaraa hawaasni keenya qabu kallattii kamiin hiikuu qabna jenneetu qabanneetu jira. Sunis gagguu ilaallu bifa lamaan kan laatu tokko akka mootummaatti wantoota qabamanii jiran lammaffaan immoo dhuunfaadhaan kan hojjennu. Kan mootummaa roga lamaan kan laallu tokko kan bulee fi lammaffaa immoo haaraadhaan wal qabatu. Yoo xiqqaate kan bule lootii 22 kan bule keessa hagammaatti lootii 12 xumurre lootiin kun adeemsa irraa dhibbeentaa 85 irra kan jirudha. Haaraa bara kana immoo eegga magaalli Shaggar hundaa'e beeksisa kan itti baase. Lootii 24 keessa lootiin 24 hojii keessa kan galee jirudha. Hirmaannaa ummataatiin oddoo uummanni mootummaan gahuun qaqqabne immoo asfaaltii irraa jalqabee amma riqaalee garaagaraa diichii fi akkasumas immoo hojiiwwan biroo bishaanis wal qabate ibsaa babal'isuuf wal qabate uummanni keenya irratti hirmaachisuudhaan yoo xiqqaate qarshii miiliyoona 221 hojii gaaffii uummataa deebisuudhaaf akkaataa itti hojjetaa jirru waanuma jiru sana kaasufanii. Jiraattonni magaalattii dubbisnes caaseffamni magaala Shaggar rakkoolee bu'uuraalee misoomaa kanaan dura ture akka furuuf abdachuu isaanii himanii jiru. Har'aa kana wanni agarre hundumtuu baay'ee namatti tolu baay'ee waan das nama jedhu misoomni kun akkanumatti gara fuulduraatti illee namni hunduu tokko ta'ee walammatee misooma kan itti wannooti fufuu isaan irra jira. Karaan biraatis immoo wanni hundumtuu garuu namni nagaan bahee galuun nagaan rafee ka'uun nagaan misooma kanallee misoomsuun yoo nageenya jiraate. Amma immoo Shaggar Siitii erga ta'ee gara irra jira waan gaarii argine uummannis irratti hiriira jira misoomnis deemaa jira amma hanqina jiru karaa hojjechaa jiru gara irra jira rakkoon keenya bishaan Shaggar keessa bishaan odoo nurra darbee deemu bishaan dheebuu baay'ee rakkachaa jirra jeetti gaaf tokko dhufa. Yoo guddate gaaf lama amma isa nuuf furu jennee tassaabna. Bulchiinsa magaalaa Shaggaritti misoomaa fi bulchiinsa gaarii mirkaneessuun kaayyoo hundeeffama magaalichaa dhugoomsuuf hojjetamaa jiraachuun ibsameera. Hojii kana keessatti dhimmi nageenyaas xiyyeeffannoo argachuun qindoominaan hojjetamaa jira jedhameera. Walgahiin qaamolee poolisii dhimmoota nageenyaa fi tasgabbii hirmaachisee magaalaa Finfinneetti taa'amaa jira. Waltajjiin kun humna nageenyaa qophaa Abbaa Afrikaa yookaan Eastern African Standby Force kan qophaa'e yommuu ta'u bakka bu'oonni miseensota biyyoota dhaabbatichaa ta'an 10 irra walitti babba'an hirmaataa jiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya dhimma kanarratti riippoortarri keenya Taammana Girmaa toora irratti argamee jira. Taammana egaa humni nageenyaa qophaa Abbaa Afrikaa yookaan Eastern Africa Standby Force jedhu marii gaggeessaati kan inni jiru. Kanarratti daawwattoota keenya biraan odeeffannoo biraan ga'uu dandeessa. Tole galatoomii taaddee egaa akkuma jalqaba kaaftee walgahii dhaabbata humna nageenyaa qophaa Abbaa Afrikaa yookiin immoo East African Standby Force jedhamuun qophaa'ee fi miseensota dhaabbatichaa ogeessota miseensota dhaabbatichaa 10 irraa walitti baba'an hirmaachiseera kan gaggeeffamaa jiru. Egaa dhaabbanni kun dhaabbilee Afrikaa keessatti nageenya fi tasgabbii buusuudhaaf hojjetanii fi gamtaa Afrikaa jalatti argaman keessaa 5 jiran keessaa isa tokkodha. Dhaabbanni kun egaa hundeeffama isaarraa eegalee nagaa fi tasgabbii Abbaa Afrikaa mirkaneessuudhaaf hojiiwwan garaagaraa hojjetaa turuunsaa ni beekama. Haa ta'uti garuu hanqinoonni garaagaraa akka isa mudateedha kan walgahii kanaan jechuudha. Kana furuudhaaf maaltu rakkoowwan akka inni ergama isaa haalaan hin baanneef taasisan maalidha kan jedhu irratti xiyyeeffatee egaa walgahiin kun kan gaggeeffamaa jiru. Kanuma wal qabatee sanadoonni garaagaraa dhiyaachuudhaan irratti mari'atamee jira jechuudha. Adeemsa nagaa tasgabbeessuu nagaa fi tasgabbii eegsisuu Abbaa Afrikaa kana wal qabate rakkoowwan mudatan maali hanqinoonni jiran maali hanqinoota kana furuudhaaf immoo maaltu ta'uu danda'u qaba kan jedhuuf jechuudhaaf egaa riifoormii taasisuu irratti kan xiyyeeffate jechuudha walgahiin kun akka waliigalaatti kanuma wal qabatee sanadoota adda addaa dhiyaataa jira jechuudha hanqinoonni jiran maali rakkoon baajataa jiraate akkasumas immoo poolisiin dhimma nageenyaa fi tasgabbiidhaan wal qabatee jiru fooyya'uu kan danda'u osoo jiraate sanarratti hojiiwwan akkamii hojjetamuu danda'u qaba kan jedhu irratti xiyyeeffateeti walgahiin kun kan gaggeeffamaa jiru jechuudha. Egaa akka waliigalaatti Abbaa Afrikaatti rakkoon nageenyaa
irra deddeebiidhaan akka mudatu ni beekama. Rakkoo kana hambisuudhaaf maaltu ta'uu danda'u qaba. Qindoominni dhaabbilee garaagaraa gidduu jiru dhaabbilee nagaa buusan gidduu jiru maal ta'uu danda'u qaba. Akkasumas immoo dhaabbileen nagaa buusan qofa gidduutti osoo hin taane biyyoota garaagaraa biyyoota ba'a Afrikaa garaagaraa gidduutti qindoominni akkamiin uumamuu danda'u qaba. Rakkoo nageenyaa kana furuudhaaf itti fufiinsa furuudhaaf maaltu ta'uu danda'u qaba kan jedhu irratti egaa kan mari'atamaa jiru jechuudha. Walga'iin kun itti fufiinsaan gaggeeffama jechuudha guyyoota sadiif jechuudha. Egaa guyyaa har'aa kana irra caalatti hanqinoota jiran irratti kan xiyyeeffatame jechuudha. Sanadoota adda addaa dhiyeessuudhaan hanqinoonni jiran kun maalidha? Hanqinoota kana furuudhaaf immoo maaltu ta'uu danda'u qaba? Poolisiin bahuu danda'u qabu qaamolee poolisii baasaniif maaltu kennamuu danda'a yookiin immoo wanti riikomandi ta'u maali kan jedhu irratti xiyyeeffatameeti kan mari'atamaa jiru jechuudha. Egaa akka waliigalaatti rakkoon nageenyaa ba'a Afrikaa kun akka hin furamneef kan dandeessu yookiin immoo itti fufiinsaan akka hin furamneef kan taasise keessa qindoominni dhaabbilee garaagaraa gidduu jiru laafaa ta'uu isaati dhaabbilee nageenyaa gidduu jiru jechuudha. Asirratti immoo egaa walgahii kana irratti kan hirmaatan qaamolee adda addaati. Qaamolee nageenyaa tasgabbeessan qofa osoo hin taane namoota yookiin immoo dhaabbilee ogummaa garaagaraa qaban namoota dhaabbilee ogummaa garaagaraatiin irraa hirmaatanidha kan asirratti argaman jechuudha. Gara fuulduraatti egaa rakkoo kana dhaabbata kana riifoormii gochuudhaan itti gaafatamummaa isaa ergama isaatis immoo bal'isuudhaan hojiin bal'aan hojjetamuu akka qabudha. Egaa akka waliigalaatti dhaabbanni kun hundeeffama isaarraa eegalee moggaasa garaagaraatiin kan inni hojjetaa ture. Moggaasni isaa kunis egaa ammuma dabalaa deemu ergamni isaas bal'ataati kan deemu jechuudha. Gara fuulduraatti caaseffama isaa fooyyessuudhaan ergama isaa fooyyessuudhaan hojii gahaa hojii itti fufiinsa qabu hojjechuudhaaf maaltu ta'uu danda'u qaba maaltu hojjetamuu qaba kan jedhu irratti egaa kan xiyyeeffatee hojjetu jechuudha. Guyyoota itti aananitti egaa immoo hanqinoonni kun egaa adda ba'aniin booda riifoormii ta'uudhaaf riifoormii gochuudhaaf dhaabbata kana riifoormii gochuudhaaf wanti riikomendi godhan dhaabbilee yookiin immoo qaamolee poolisii baasaniif wanti riikomendi ta'u maalidha wanti akka fooyya'uuf riikomendi ta'u maalidha kan jedhu irratti mari'atameet egaa riikomendi ta'eetoo rakkoon kun akka furamuuf rakkoon nageenyaa ba'a Afrikaa kun akka furamuuf xiyyeeffannoon akka hojjetamu ta'a jechuudha. Egaa akka waliigalaatti guyyaa har'aatti walumaan galatti guyyaa har'aatti hojiiwwan hanga ammaatti hojjetamanii fi hanqinoota jiran irratti xiyyeeffatee sanadoota adda addaati kan qophaa'e kan dhiyaachaa jiran jechuudha. Gara guyyaa boruutii fi guyyoota itti aananitti egaa immoo bifuma kanaan itti kan fufu ta'a jechuudha. Qaamolee garaagaraa hirmaachisuudhaan akka Itoophiyaattis egaa dhaabbilee humna ittisaarraas akkasumas immoo qaamolee garaagaraa hirmaatanii jiru jechuudha. Namoonni hedduun walgahii kana irratti argamanii yaada isaanii dhiyeessaa akkasumas immoo mari'ataati kan isaan jiran jechuudha. Hayyee riippoortara keenya Taammana Girmaa as Finfinnee irraati odeeffannoo dabalataa nu biraan geesseef galatoomii daawwattoota gara oduutti aanutti dabarra. Ijoollee mootii bitadhee adda bukeetti deebi'aaruutu nargute. Sababa shufeerichi kaataa jiruu fi adagaan kun qaqqabeera. Uummanni achitti aadaa uummata nu kaase malee nu hin beekne. Nabuusudha isa akkanaa soorratu dakumaa dhufee fuulduraan nu gaccee. Birri namni na gargaaraa hin jiru zilkiiwwan cufate. Badii amma badiidha amma waan masmaraan kiyyaana waan hundi badaa jira bakka. Balaan tiraafikaa guutummaatti baay'eetti yaadamuu kan qabudha. Kitaaboleen afaan Oromootiin yeroo yerootiin barraa'uun dubbistoota bira qaqqabanis hangi dubbistootaa garuu xiqqaadha jedhame waldaa barreessitoota Oromoo. Waldaan barreessitoota Oromoos barreessitoota dorgomaa ta'anii fi kitaaba sadarkaa isaa eeggatee barreessuun horachuuf xiyyeeffannaan hojjechaa jiraachuu beeksisee jira. Hawwii Taaffasaa. Kitaaba dubbisuun beekumsa gonfachuuf bilchina sammuuf murteessaa ta'uun kan beekamudha. Haa ta'u malee yeroo ammaa kanattis kitaaboleen gosa garaagaraa torbaniin barreeffamuun eebbaaf dhiyaatanis barteen bitanii dubbisuu laafaa ta'uun isaa wal nama hin gaafachiisu. Dhimma kanaan wal qabatee dargaggoota dubbisne keessaas kabbadaa sabbuuqaa fi margaa fakkansaan isaan tokko. Kitaaba dubbisuun sammuu gabbisuun guutuu nama godha jechuun seenaa barachuuf waan nama gargaaruuf dubbisuun barbaachisaadhas jedhu. Dubbisuu qabna bitannee dubbisuu qabna qola duwwaa mana kaa'uun gatiin qabu. Beekumsarraa fudhannee wanta jiru san duukaa buunee waan nu fayyadu hordofnee kitaaba kana bituu qabna dhaqnee eebbisiisuu qabna irratti hirmaachuu qaba Oromoo wal jabeessuu qabna. Kitaaba dubbisuun yeroo har'aa anumarraa kaaseeyyuu dhaloota bara kana keessa jirru badaan jiru kitaaban barreessu malee badaa dubbisan kitaaba achi lafa kaa'aniitu teknooloojii bara kanaa hordofu. Teknooloojii hordofuunis akkuma ta'ee jirutti kitaaba dubbisuun baay'ee nu fayyada. Kanaaf warri dubbisanis warri barreessanis cimnaa itti deemuu qabna. Sa'aatii koo kennee taa'ee dubbisuun qaba bakka. Kitaaba dubbisuun nu fayyada. Qarooma guddinallee kan nuuf fiduusadha.
Barreessaan Magarsaa Qanaa kitaaba Qoricha Maraatuu jedhamu barreessuun dubbistootaaf gumaachedha. Barreessaan kun kitaaboleen kan duraa irra baay'inaan maxxanfamaa jiraachuu eeruun barreessitoonni ofii isaanii bartee dubbisuu horachuu qabu jedha. Aga kitaabni baay'achaa adeemu, aga kitaabni eebbifamaa adeemu, amma barreessitoonni dabalamaa adeeman kana aadaa dubbisuu ofuma isaaniiyyuu aadaa dubbisuu irratti hagam aadeffatanii dubbisuu isa jedhudha. Tu gara barreessuutti dhufin barreessaa tokkorraa kan eegamu inni jalqabaa dubbisuu aadeffachuu qaba. Yeroo dubbisuu aadeffatee gara barreessuutti dhufu waan bishaataa uummataaf fida. Barreessaa Abdiisaa Guyyee kitaabota hogbarruu barreesse keessaa okkoluu fi seenaa hin dagatamne kan jedhu isa tokko. Sababoota barteen kitaaba dubbisuu laafeef ibsuun suuraawwan xixiqqoo miidiyaalee hawaasaa irratti maxxanan gahaa waan hin taaneef kitaaba dubbisuun bartee gaarii nuuf ta'uu qabaa jedhu. Muuxannoon dubbisuu uummata keenya keessa jiru baay'ee laafaa akka ta'e kaasuu barbaada. Lammataa immoo gatii kitaabaati. Yeroo ammaa barreessaan nama haa barreessu malee gatiin mana maxxansaatti kitaaba tokkotti maxxansuuf kafalamu humnaa ol. Namni baay'een afaan Oromootiin sirriitti barreessuu fi dubbisuu kan hin dandeenye suuraawwan xixinnoo feesbuukii irratti maxxanan madda odeeffannoo godhachuudhaan isa laaluu isa amaleeffatee irratti hojjechuu jaalata. Inni akkasii odeeffannoo kennuudhaaf tooftaa tokko ta'uu danda'a. Dubbisaaf gahaan ta'u kitaaba barreessinee kitaaba nurraa bitaa jennee saba gaafannee nurraa bitu. Nurraa bituunis waan ta'u kan nama gaddisiisu ammoo warri kitaaba bitu hedduun isaanii hin dubbisan. Dubbistoonni dubbisuu qabu. Waldaan barreessitoota Oromiyaa hundeeffama isaarraa eegalee waggoota 10 oliif dagaagina afaan Oromoo irratti xiyyeeffatee hojjechaa kan jirudha. Pirezidaantii waldichaa Roobinaa Shuumii badhaasa ogbarruu qopheessuun barreessitoota hojii fakkeenyummaa qaban uumuuf barreeffama qulqullina qabu hawaasa biraan gahuuf hojjetamaa jiraachuu himu. Akka waldaa keenyaatti wanti nuti quba wal qabaannu miseensota wajjin rakkoo kana jennee wanti nuti keenyu tokkoon aadaan dubbisuu baay'ee du'aadha biyya kana keessatti. Maaltu ta'uu qaba jedhee koreen waldaa barreessitoota Oromiyaa irratti hojjechaas kan ture ammasittis kan jiru dhimma awwaardii dhimma badhaasa ogbarruu qopheessuuti. Badhaasa ogbarruu jechuun immoo hojii barreessitootaati dorgomsiisa. Hojii barreessitoota dorgomsiisee hojii barreessitoota kana akka fakkeenya ta'anitti dhalootaaf akka hafanitti lafa kaa'ati. Hojiin kun hojii boonsaadha. Gama ogbarruu badhaasa ogbarruu qopheessuutiin waldaan barreessitoota bara darbe jalqabeera baranas koreen hundaa'uudhaan sochii irra akka jirudha. Waldichi miseensota isaafis leenjii ogummaa gabbisuu danda'u hayyoota waliin ta'uun qopheessuufis hojiin hojjetamaa jiraachuunis himameera. Oduu maddeen biyya alaarraa argannetti dabarra. Raashiyaan gama nageenyaa fi dippiloomaasiitiin deeggarsa maaliidhaaf akka taasiftu cimsitee beeksifteetti. Ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Sergey Lavrov maalii daawwachuudhaan haala walta'iinsa isaanii cimsuun danda'amu irratti hooggantoota biyyattii waliin mari'atanii jiru. Muzayyin Maammaa. Biyyoota Afrikaa lixaa gareelee hidhattootaan gaaga'ama nageenyaa fi tasgabbii keessa jiran keessaa Maaliin ishee tokkodha. Sochiin gareelee hidhattootaa akka lakkoofsa Awurooppaa bara 2012 kaaba Maaliitti eegalames babal'achuun bara 2015 irraa eegalee biyyoota ollaa Niijeerii fi Burkinaa Faasootti rakkoo nageenyaa ta'e itti fufee jira. Gareelee hidhattootaa nageenya biyyattii danqaa turan qolachuudhaaf Firaansii waliin qindoominaan hojjechaa kan turte Maaliin erga humni waraanaa biyyattii bara 2020 aangoo qabatee hariiroo biyyoota lamaanii laafaa dhufe. Waldiddaa humna waraanaa biyyattii hoogganuu fi Firaansi gidduutti uumameenis ergama garee hidhattootaa balleessuu qabatanii waggootaaf Maalii keessa kan turan loltoonni Firaansi 5,000 ta'an komii gareelee kanneen qolachuu keessatti bu'aa hin buusneedhaan irratti ka'ee hordofe bara darbe biyyattii gadi lakkisuun ba'uuf dirqamanii jiru. Haleellaan gareelee hidhattootaa ammas kan itti fufe Maaliitti lammiilee miiliyoonaan lakkaa'aman qe'ee fi qabeenya isaanii irraa akka baqatan taasisaa jira. Kanaanis miidhaa fi dararaa garaagaraaf saaxilamaa jiraachuu dubbatu.
Obboleewwan keenya dhiisnee biraa dhufne dararamaa jiru. Isaanis garanatti baqachuu barbaadu. Garuu dhiyeessiin deeggarsa namoomaa hin jiru. Qaamni nageenyaa isaan tiksu jiraachuu dhabuu isaatiin uummanni sodaa keessa jira. Iddoowwan humni mootummaa hin jirre hidhattootatu hoogganaa jira. Hariiroo dippiloomaasii Firaans waliin qabdu kan laaffiste Maaliin amma michummaa ishee sababa waraana Yukireeniin hariiroo biyyoota lixaa waliin qabdu kan dhabde Raashiyaa waliin cimsachuu eegaltee jirti. Yeroo humni waraanaa Maalii aangoo biyyattii hoogganuu dhuunfatee irraa eegalee dandeettii humna waraanichaa cimsuuf meeshaalee waraanaa erguu kan eegalte Raashiyaan ammas ministeera dhimma alaa ishee Sergey Lavrov daawwannaadhaaf Maaliitti ergitee jirti. Ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Sergey Lavrov wayita buufata xayyaaraa Baamaakoo gahanis ministeera dhimma alaa Maalii Abdullaa Diyoopin simannaan ho'aan taasifameefii jira. Biyyoonni lamaan duula garee hidhattoota Maalii keessa socho'an ISIL fi Al-Qaayidaa irratti gaggeeffamu qindoominaan hojjechuudhaaf fedhii qabaachuu ibsanii jiru. Damee dippiloomaasiitiin dhiibbaa Afrikaa keessatti qabdu cimsachuu kan barbaaddu Raashiyaan humna waraanaa Maalii gareelee hidhattootaa waliin falmachaa jiruuf deeggarsa kan taasistu ta'uu gama ministeera dhimma alaa ishee Sergey Lavrov beeksistee jirti. Bara darbee fi jalqabbii bara kanaattis deeggarsi gama meeshaalee waraanaa fi ogummaatiin akkasumas deeggarsi bu'uuraalee teeknooloojii humna qilleensa Raashiyaa taasifame dabaleera. Humni waraanaa Maaliis duula milkaa'aa gareelee shororkeessitootaa ammas daangaa biyyattii keessa socho'an irratti gaggeesseef nan galatoomfadha. Maaliin waggoota darbee dippiloomaatota hedduu dhimma biyyattii keessa harka galchaa jiruudhaan biyya isheetii ari'uun kan yaadatamudha. Kana malees humna waraanaa Firaans kumaatamaan lakkaa'amu biyya ishee keessaa baasuu hordofee Burkina Fasoonis loltoota Firaans 400 ta'an ji'a kana keessa biyyattii gadi lakkisuun akka bahan murteessitee jirti. Yeroo ammaas dhiibbaan dippiloomaasii biyyoonni lixaa Afrikaa keessatti qaban laafaa, Raashiyaan immoo biyyoota kanneen waliin hariiroo ishee cimsachaa waan jirtu fakkaata. Aljaziiraa odeeffanne. Kooriyaan kaabaa waggaa 75ffaa hundeeffamaa humna waraanaa biyyattii sabeeffachuun agarsiisa waraanaa gaggeessite. Agarsiisa waraanaa magaalaa muummee biyyattii Pyongyangtti gaggeeffame kanarratti humnoonni kutaalee waraana biyyattii irraa walitti babba'an hirmaataniiru. Agarsiisichaan meeshaalee waraanaa gurguddoon biyyattii hidhattee dhiyaataniiru. Misaayiloonni fageenya dheeraa fi giddugaleessaa daran ammayyaa'oo ta'anis agarsiisicha irratti mul'ifamanii jiru. Biyyattiin teeknooloojiiwwan waraanaa hidhattee addunyaatti agarsiisuu ishee jabina humna waraanaa horattaa dhufte kan mul'isu ta'uun ibsamee jira. Misaayiloonni agarsiisicha irratti dhiyaatanis yoo furguggifaman kutaalee Ameerikaa kanneen akka Hawaii qaqqabuu akka danda'an himamee jira. Sirna agarsiisa waraanaa waggaa 75ffaa hundeeffamaa humna waraanaa isaan Kooriyaa kaabaa kana irratti hoogganaan biyyattii Kim Jong Un maatii isaanii wajjin hirmaatanii jiru. Haadha warraa isaanii Ri Sol Jun dabalatatti intalli isaanii Kim Joo In argamtee jirti. Intalli isaanii umurii daa'ima keessa jirtu kana dhala aangootiif qopheessaa akka jiran himamee jira. Waltajjiiwwan gurguddoo irrattis irra deddeebiin hoogganaan biyyattii Kim Jong Un wajjin mul'achuun ishee gara fuulduraatti hooggansaaf qopheessaa jira shakkiin jedhu uumamee jira. Agarsiisa kanaanis Kooriyaan kaabaa irree waraanaa horatti addunyaaf agarsiisuu tajaajila oduu biyyattii gabaaseera. 세인을 경탄시키는 특대 사변들을 연이어 안아오시며 존엄 높은 강국의 시대, 자존과 본영의 우리 국가 제1주의 시대를 열어놓으신 한 길로 이끄시는 감사합니다 드립니다. Daawwattoota keenya oduun saajaa kan guyyaaf qabanne kan hangammaatti hordofaa turtanidha. Oduuwwan keenya galgala sa'aatii